شيء. Kan duraatti isa dura wanni jiru hin jirtu. والآخر الذي ليس بعده والآخر شيء. Jechu والآخر karraa boodaati kan booda aanu hunda شيء الذي ليس بعده شيء hafu hin jiru. والظاهر الذي ليس فوقه شيء. Kan gubbaa jiru ka isaa ol humaa takka hin jirre makhluuqarra. والباطن الذي ليس دونه شيء. Kan jala beeku kulli bakka namni hin dhaqqabne hunda dhaqqabee kan beeku. كما قال سبحانه وتعالى. Akka Rabbiinuuhuu jee kitaaba eeggannu. هو الأول والآخر. Rabbiin kan duraa boodaati. والظاهر والباطن. Kan kaahuma makhluuqaa oliiti والباطن beekomsaan kan bakka namni hin dhaqqabne dhaqqabu. وهو بكل شيء عليم. Humayyuutuu beekaadha تفصيلا وإجمالا ja'a. وكما أن ذاته سبحانه وتعالى. Zaati رب العالمين لا تشبه الذوات. Zaatan fakkaattu. فكذلك صفاته. Mallattoon isaa. لا تشبه الصفات. Mallattoon fakkaattu amma zaati Rabbii abaluu wal fakkaatan kajuu hin jiru. Namni yaadullee hin jiru gama zaata. Akkasuma mallattoon isaatiis mallattoo makhluuqaa ka wal fakkaattuun hin jiru jechuudha. Haya. لأنه سبحانه. لا سميع له. لا سميع له. Zaata Allaha kana wanni yaamamu hin jiru. ولا كفء له. Hiriyyaa shariikaas hin qabu. ولا ند له. Shariikaas hin qabu. ولا يقاس بخلقه. Khalqii isaatti hin qiyaasamuu akkuma kanaa ta'uu hin dhabu haja'an hin jiru. فيثبتون لله ما أثبته لنفسه. أهل السنة والجماعة waan Rabbiin ifiin jeeni je'aniini. بلا تمثيل. Rabbi nama fakkeessuun malatti. وتنزيها بلا تعطيل. وتنزيها qulqulleessuudhaaf بلا تعطيل bilaash godhuun malatti. فحين يثبتون لله. Oggu Rabbiif sabachiisan waan inni ifiin jee qeebalanii je'aniin. لا يمثلون. لا يمثلون namatti hin fakkeessanii. لا يمثلون yoo jettees namatti hin fakkaatu. لا يمثلون namatti hin fakkeessan. وإذا نزهوا. وإذا نزهوه ji. وإذا نزهوه. Oggu Rabbi qulqulleessaniis. لا يعطلون. صفات. صفات. Mallattoo bilaash hin godhan dammaqi. التي وصف نفسه بها. Mallattoo Rabbiin ifii wasafe bilaash hin godhan. وأنه لا يجوز أبدا. Inumaatuhuu hin baqqa'u. أن يتخيل كيفية ذات الله. أن يتخيل fakkaatuun akkaataan zaata Rabbii أو كيفية أو كيفية صفاته. أو كيفية صفاته jechuu akkaataan mallattoo isaa nam tokkotti illee hin fakkaatu takkanaatiin hin jedhamu. ويؤمنون بأن الله سبحانه وتعالى. Ni dhugoomsan رب العالمين aan. محيط بكل شيء. Humayyuutiin marsaadha humayyuu hubataadha. وخالق كل شيء. Ka humayyuutu uume. ورازق كل شيء كل حي. Ka humayyuutu uume kulli waan fayyaa ta'eetu. قال الله تبارك وتعالى. Ol tahaan akka jiru. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ألا يعلم beeku من خلق anka namni qoma uume waan qoma keessa jiru hin beeku jechuudha. ألا يعلم من خلق inni makhluuqa hunda uume takkaawuu inni qoma kulli شيء uume waan qoma keessa jiru hin beeku ni beeka. وهو اللطيف dhaqqabaadha ramanni isaa bakkayyu. الخبير شيء keessa kan beeku akkuma gubbaa beekutti. وقال تعالى. Ammas Rabbi kaju. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله رب العالمين هو الرزاق خليان ساته أباهم نجبا خنته jechu. Humayyuu isumaat dhiyaansa. Abbaa humna jabaatin maas. ويؤمنون بأن الله تبارك وتعالى. رب العالمين استوى. Arshii irratti ol taheedha dhugoomsan. والاستواء على العرش. Arshii irratti ol tahuun. والعلو. والعلو. Culuwwu ol tahuun صفتان mallattoo lama. نثبتهما لله تعالى. Rabbiif taphachiifna. إثباتا Achirra jiraachuu fi ol bahuu laal. Istiwaan immoo sifa ficiliiti. Culuwwummaanis sifa ficiliiti. Sifa ficilii jechuun kullu sifatin tata'allaqu bilmashii'a. Oggu fedhe ol bahee achirra jira. Yogga fedhe kunoo gaduu ni bu'a. Akkatti bu'us isumaan beeka. Tanaafuu al-istiwaa'uunii fi wal-culuwwiin sifataanii min sifaati al-ficli. Kullu sifatin tata'allaqu bilmashii'a. إثباتا يليق بجلاله. Ni taphachiifna, ni qeeballa, qeebaluu Rabbiin maltu guddina isaatiin. وتفسير كلمة استوى Ammoo hiikaan kalimaa istawaa kanaa laal. عند السلف Warra dabre biratti, sahaabaa biratti استقر istaqarra taha. على Alaana taha. ارتفع Irtafa'a taha. صعد Sa'ida taha. Suufiin tana raggaa ilkeen si nyaatti. Istaqarra achirra ragga'ee jira. Alaa ol bahee jira. Irtafa'aan ol fuudhamee jira. Sa'idaa ol koree jira jechuudha. والسلف والسلف يفسرونها ni fassaran. بهذه الكلمات Kalimaa afran kanaan fassaran. لا يتجاوزونها Isii biran dabran. ولا يزيدون عليها Irratti ni da'an, achirran moohee faan ja'an eegaa moohaasi. ولم يرد في تفسير السلف Fassaarii sahaabaa taabi'aa keessatti hin dhufne. تفسيرها بمعنى استولى. Istawlaa mooheedhaan fassaruun hin dhufne. ولا ملك Walaa walaa malaka mallakeedhaan walaa qahara walaa malaka ولا ملك mallake ولا قهر dirqi qabate jechuudhaan hin dhufne. والكيف مجهول Akkaataan wallaalamaa. لا يعلم إلا الله. Rabbi malee namni beeku hin jiru. والإيمان به واجب. Ol ta'uu Rabbii san itti dhugoomsuun dirqama. لثبوت الأدلة. Ragaadhaa irra jira. والسؤال عنه بدعة. Akkami ol ta'e jedhanii kayfiyyaa irraa gaafatuun baasaa madana. Gaafa duree nabii namni gaafate hin jiru. لأن كيفية الاستواء Akkaataan itti ol ta'an kana لا يعلمها إلا الله. Rabbi malee namni beekuus hin jiru, Rabbiin kayfiyyaa irraa nuun himne. ولأن الصحابة أيضا Amma sahaabaan rasuul لم يسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكيفية. لم يسألوا الرسول an gaafanne kayfiyyaa irraa akkam hin jenneen. فوق سبع سماوات. Samii torbanii ol jira jechu. كما يؤمنون بعلوه تعالى على خلقه. Khalqii irra ol ta'uu isaa akka dhugoomsanitti arshii irra jiraachuu dhugoomsan. وأنه بائن من خلقه. Khalqii irraa achi baadha, waan makhluuqa jedhan irraa ala jira jechu. أحاط بكل شيء علما. Beekumsaan humayyuu hubateeti jira. كما أخبر عن نفسه في كتابه العزيز. Akka lubbuu isaarraa kitaaba jabaa keessattuu dubbate. في سبع آيات كريمات. Bakka torbatti aayaata torba cocollee kan taatetti. بلا تكييف. Akkaataa kan hin himin. وهي على الترتيب. Tartiibuma kanarra jirti. سورة العراء. Suuratul Aaraafii aayaata 54, Suuratu Yuunusii aayaata sadaffaa, Suuratu Racdii aayaata lammaffaa, Suuratu Xaahaa aayaata shanaffaa, Suuratu Furqaanii aayaata 59, Suuratu Saydaa aayaata afurii, Suuratu Hadiidii aayaata afraffaa jechu. قال الله تبارك وتعالى رب العالمين ammaal ja'a? الرحمن على العرش استوى. Rahmaaniin arshii irratti ol tahe, ol tahicha isaan malu. بمعنى استقر وارتفع وعلى وصعد jechu. Irra ragga'ee jira. Ee. وقال تعالى Jeemmaasi. ثم استوى على العرش. Arshii irratti ol ta'e istawaan alaadhaan yoo deeme, alaadhaan yoo dabre, بمعنى استقر وارتفع وعلى وصعد. Yoo ilaadhaan istawaan dabre, بمعنى قصد وطلب ta'a jechu. Haya. وقال تعالى Jee ammas. أأمنتم من في السماء Aamintum man fi samaa'ii jechuudha. Isa samii ol jiru amantanii. أن يخسف بكم الأرض Dachii isiniin gakkutuu dhaba amantanii. فإذا هي تمور Takka Rabbiin dachii gakkuchiifnaan numa kuttii jechuu bar. Gakkunnaan numa kuttii jechuu. أأمنتم من في Am السماء am amintum jiboo. أم أمنتم من في السماء Isa samii olii amantanii. أن يرسل عليكم حاصبا Rooba dhagaa isinin roobuu dhabuu amantanii hin amaninaa isinin rooba. فستعلمون كيف نذير Gana beekuu jiraattan akka diinniinni keenya tahe ja suuratul mulki. وقال Duuba man fi samaa'i hoggu ju'u man a'la samaa'i wa huruuful jarri يقوم بعضها مقام بعد في إفادة المعنى جنين سمي خيس جريتشومي سمي أول جتشو هاي آيات فسرتها ثم استوى على الأرش غنانك هاي وقال تعالى أما سنجا إليه يصعد الكلم الطيب إليه قام ربي تكلمان قارين لا إله إلا الله الكرتي والعمل الصالح يرفعه والعمل الصالح dalagaa gaariitu laa ilaaha illallah qeebalchiisa laa. Eega laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jette yoo dalagaan tee jijjiiramuu baatte eega amante dalagaan tee yoo toluu baatte laa ilaaha illallah ummaan tee tun qeebalamu. والعمل الصالح يرفعه أي يجعله مقبولا جچوبا دلقا غاري لا إله إلا الله قبلچيسا جچو دوبا إليه يصعد إيغجي آيان دليل على أن الله فوق العرش أول إليه كما سائر أول جا آية. وقال تعالى أما سنجا يخافون ربهم من فوقهم ملائكوان كن ربي إفقبا صدات الله فوقيان أسفليان جلامي إفقبا صدات دليل على أن الله فوق كل شيء هم يرى قبا جرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم رسول المالجا ألا تأمنوني ننمنتني وأنا أمين من في السماء وأنا أمين من في السماء حالان أمنا ما نمسمي أولي تهين أكمن أمن يأتيني خبر السماء يأتيني خبر السماء ليلا ونهارا. آه. وأهل السنة والجماعة والقرآن حديثا يؤمنون بأن الكرسي والعرش كرسي في عرش حق لا ريب فيه وانجرات شك قبل لال العرش سرير الملك مجانين سريموتي والكرسيين أمو التي بموضع القدم للملك تم موتين أوغاني في سرير رتاي ميل الرخاء وجدته. قال تعالى مالجا وسع كرسيه السماوات والأرض كرسي ربي تنموه غا عرشي رجرتو تربن سميدة رب الله ولا يؤود حفظهما سميدة أدى إيقو ربي تنول بر وهو العلي العظيم قلتها على ربي صفة ساملتون تنمل الرا العظيم قد البالغ أقصى مراتب العظمة التي لا يتصوره عقل ولا يحيط بكنهه بصيرا قدنا ذاتنا كان جرمي قد يجومي قدنا عقلي نما تندقمني خنتك كناتنا من بيني والعرش هو أعلى المخلوقات وأكبرها قرر وان أوما جاني الرا عرشي قبا وأكبرها يصير قدو لا يقدر قدره إلا الله لا يقدر جي لا يقدره مون هندن دي مقدره قدري سا ربي ملي وهو ذو قوائم تحمله الملائكة وهو عرش كن أبا قاتله أتبا قبدو ميلان قبد ملائكة بعدتان أما ملائكة أفر ويا قيامة سدت والكرسي في العرش Kursiin hogguu arshii walin laalan. كحلقة ملقاة في فلاة. Ka halqaatin akka hamartii takkaati. Mulqaatin ta darbamte hamartiin sun dachii caakkaa dachii bal'oo diida bal'aa keessa akka darbamte. وسع السماوات والأرض. Samii dachii irra bal'oo. والله تعالى مستغن عن العرش والكرسي. Rabbiin arshii kursii itti munaajamu irraa dureessa. وهو سبحانه منزه عن يحتاج إلى العرش. وهو سبحانه ربين قل عن أن يحتاج يتابر عرش haajamurraa dureessa. أو ما دونه. Waan arshii malee jiruus. فشان الله عز وجل. Aboo hojiin rabbii tarabbii isiin jechuudha. Tarabbii isiin أعظم من ذلك. Kanarra guddoo tarabbii. بل العرش والكرسي. Arshii fi kursiin محمولان بقدرته وسلطانه. Kuduraa dandeettii isaatii fi mootummaa isaatiin baachifaman jechuudha. وأن الله تعالى Rabbiin خلق آدم عليه الصلاة والسلام. بيديه harka isaa lamaanii ni Aadam uume. وأن Harki rabbiitiis lama jechuudha. وأن كلتا يديه يمين. Harki isaa lachuutuu mirga. ويداه مبسوطتان. Harki rabbii hannaadha diriirtu hoggu takka hannaan dhiisu. ينفق كيف يشاء. Akka fedhe kan garii ni bal'isaa gariitti xiqqeessa. كما وصف نفسه سبحانه. Akka inni nuhuu ifiin je'e. فقال je'e. وقالت اليهود يد الله مغلولة. وقالت اليهود faranjiin akka jette harki rabbii shakaalli'ii kunoo namni gariin miskiinaa jedhan. غلت أيديهم. غلت أيديهم harki isaanii haa shakaalamtuu ja'a ni abaare. ولعنوا بما قالوا. Jecha ja'an kanaa jecha rahmatarraa fageeffaman. بل يداه مبسوطتان. Harki lamaan rabbii diriiraadha hoggayyuu ni baasa. ينفق كيف يشاء. Akka fedhe baasaa gariitti xiqqeessaa garii ni guddisaa garii hoggoo hoggoo ni dhoorkaa'u. وقال je'e. ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ ما منعك يا إبليس maaltu si dhoorke أن تسجد salaamuu gaggodhachuu لما خلقت بيدي harka kiyya lamaanii waaniin uume. الله سبحانه وتعالى أعلم.